Keessummoonni keenya seenaa jiranii, keessummoonni dhufaa jiranii, hamileedhaan haa simannu, hamileedhaan. Ol kaanee keessummoota keenya haa simannu. Hamilee. Hamileedhaan haa simannu. Galatoomaa jennaan keessummoota. Hamilee, hamilee, hamilee. Dargaggoo shamarran hawwan manguddoo baganuu jiraatan jiruun waan guddoo. Fatina meeqa raafne galata qeerroo fi woboon as geenye galata qeerroo fi woboon as geenye. Irbaata rasaasaa warri ta'ee darbee osoo jiraataniif garaan naare osoo jiraataniif garaan naare. Sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuunee shamaa walii galaanii dargaggoo shamarran hawwan manguddoo baganuu jiraatan jiruun waan guddoo. Duula bobbaatinaa meeqa raafne galata qeerroo fi woboon as geenye galata qeerroo fi woboon as geenye. Irbaata rasaasaa warri ta'ee darbee osoo jiraatanii garaan naare osoo jiraatanii garaan naare. Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuunee shamaa walii galaanii dargaggoo shamarran hawwan manguddoo baganuu jiraatan jiruun waan guddoo. Duula bobbaatinaa meeqa raafne galata qeerroo fi woboon as geenye galata qeerroo fi woboon as geenye. Irbaata rasaasaa warri ta'ee darbee osoo jiraatanii garaan naare osoo jiraatanii garaan naare. Galatooma galatooma isin galatoomfanna. Hamileedhaan, hamileen, hamileen, hamileedhaan, hamileen ijoollee keenya qopheessaa, hamileen guddaadha, hamilee, hamileen waan guddaadha. Ijoolleen keenya hedduu faaruu gaarii nu baarsanii jirani hamilee. Hamileedha. Ijoolleen teenya tun miseensa hawwisoo baandii gadaa kanneen gaafa cunqursaasan afaan. Arra carraa argate alhamdulillahi rabbil alamin. Abdullahi Yoonis maal jeesetan ama 50 fi 60 dura. Dhaamsa uummata Oromootiif dhaame maal jaa? Bilisummaan bilisummaan gaariidha yaa obboleeyyan kaa hirriiba jechuu ture. Ama 50 fi 60 dura Maqdishoo keessa. Mi'aan bilisummaa gaafa san sammuu keessa na seente jechuudha. Faatumaa Qaasim bilisummaan aannanii nama beeku dhuga kan bilisummaan beena ofirra taa'ee muga jechuu turte zamanuma san. Gaaddisaan qeerroo mataa tuutaa jee kanaan dura isinitti himeetiin jira. Amma kana ololoo kiyyaatiin deebi'a. Qaanqee jetti qaanqee. Yaa Elemoo Qilxuu firiin ati buufte. Yaa Taaddasa Birruu firiin ati buufte. Yaa Hundee Oromoo firiin ati buufte. Yaa Jaarraa Abbaa Gadaa firiin ati buufte. Yaa Waaqoo Gootichaa firiin ati buufte. Guutama Abbaa Milkii firiin ati buufte. Gootota Oromoo firiin isin buuftan. Gabrummaa xumuuraaf qeeroo lafaa kaaftan. Gabrummaa xumuuraaf qeeroo lafaa kaaftan. Qaanqeen gaafa sanii hunda keessa jira. Amma yeroon geenyaan qabatte hundarraa yaada gaariin madda qeerroo ammaatirraa. Yaada gaariin madda qeerroo ammaatirraa. Nadii ka'i ilaali qabsoon ta'e as geesse. Bakkalchinis ka'i laali qabsoon ta'e as geesse. Gooticha cirrillee xinnoo isa geesse. Gooticha cirrillee xinnoo isa geesse adii tirri jechuudha. Qaanqeen gootootaa sun dhaloota Dhaloota qubeetti amma qaqqabannaan lafaa kaa'e marti ibiddatti deema du'a awwaaleeti ibiddatti deema du'a awwaaleeti. Mee takka dubbise yaa Baharuu Kumsaa, gootummaa kee kan kanniif qeeroo si dubbisa. Onneetee qabanii eenyu isaan deebisa? Eenyootee qabanii eenyu isaan deebisa? Adaraa narraa rifatina, arra aaraan ba'a. Aaraan ba'a, narraa rifatina adara. Yoo gowwaa namaatiif yoo gowwaa namaatiif kabajaan sodaadha. Yoo gowwaa namaati zigaalli sodaadha. Yoo tokkummaan kaane nuuf hin geessu habbuuqaa. Yoo tokkaan uf kaane nuuf geessu habbuuqaa. Qaanqeen gootootaa sun tan ukkaamamtee turte bakka hundaan dhootee qeeroo lafaa kaafte yeroo gabaabdutti diina baareessite kan follaalee tures amma dammeessite kan follaalee tures amma dammeessite. Kan iccitii cimsuuf xalayaa nyaateeti Ahmad Mahammadi seenarratti barreessi. Iccitii jabeessuuf karaa isaa cimsi. Goota akkanaa qabna, saba koo dhugoomsi. Goota akkanaa qabna, saba koo dhugoomsi. Ahmad Mahammad kan hin jiru sun obboleessa Fu'aad Mahammad ka huccuu hodhu wajji turre. Oromoon argatte kan akka Maandeellaa. Oromoon ni qabdi kan sammuun Gaandiiti. Oromoon ni qabdi fakkaataa Kingiiti. Furtuu inni fidan biitilleen furamti. Furtuu isaan fidan biitilleen furamti. Jarreen keenya gowwaa obsa sodaan se'in humna gaarii cabsee duroomsuun harkanii seenaa Oromoota gootootaan baranii kan keessaa dabran san hin yaadatanii garuu ittiin murru manguddoon qabanii garuu ittiin murru manguddoon qabanii. Bineentiin manguddoon qabdu. Bishaan suuta deemuu dachii ganni seenaa. Bal'inni ni dhufa qeeroon jarjarina. Sanyii facaafannees obsaan magarsina. Harka wal qabannee Oromiyaa guddifna. Harka wal qabannee Oromiyaa guddifna. Kan taa'u mul'atu kan deemu mul'atu qabdi Oromooni. Sabaa sablammoonni gammadan hundini dimokiraasii dhugaa argatti jiraani. Kan hafees ni garra dhawaat dhawaataani. Kan hafees ni garra dhawaat dhawaataani. Karaa dheeraa deemuuf tarkaanfiin jalqabna. Iddoo feene gahuuf obsaan dabarsina. Kan obsa keenya cabse seeraan fayyadamna. Xinna shakkii hin qabnu injifannoon teenya. Xinna shakkii hin qabnu injifachuun keenya. Lammii yaa lammii koo lalisii mul'adhu. Kan akka Fayyisa Lalisaa dhugaadhaaf falmadhu. Waan hafees iddoo gahe seenaaf ol kaayyadhu. Waan hafees iddoon gahe seenaan ol kaayyadhu. Baatirii nuuf taate kan fagoo mul'isu, maashollee nuuf taate kan haalaan nuuf ibsu, sablammoota hundaan ofitti haa harkisnu. Sablammoota hunda ifitti haa harkifnu. Misoomsuuf tokkummaawa. Misoomsuuf tokkummaawa. Amma yeroon tolte dhugaa nuuf mul'atte qalbiin cinqii turtees amma tasgabbooyte tokkummaa naa kaanu sammuun bilisoomte. Tokkummaa naa kaanu sammuun bilisoomte. Tokkummaan ka'uun kun haalaan hundaaf tola. Kan alaa turullee abdatee ol gala. Misoomaaf yoo kaanes beekaa hunda caalla. Misoomaaf yoo kaanes beekaa hunda caalla. Haa kaanu haa kaanu tokkummaaf haa kaanu. Qabeenya guddanne nyaaphaa haa cabsinu. Gurmaa'uudhaan hojjannee biyya haa guddifnu. Gurmaa'uudhaan hojjannee biyya haa guddifnu. Humna feete qabdus kophaa waan tartu, tokkummaa yoo kaate rakkoo jalaa baatu. Biitti yoo misoomte addunyaaf mul'attu. Biitti yoo misoomte addunyaaf mul'attu. Qotee bulaa keenya yaa utubaa biyyaa, daldaloota keenya yaa misoomsaa biyyaa, tokkummaan guddichuuf haa qabannu niyyaa. Tokkummaan guddachuuf haa qabaannu niyyaa. Doorsisuuf reebuun nurraa hafee jira. Dimokiraasii dhugaaf dhiirti banti har'a gorsaaf gorsa fudhachuudha hayyoota keenyarra. Gorsa fudhachuudha hayyoota keenyarra. Wal obsinee deemnaan rakkoon ni fagaatti, yoo wal dhageeffanne nageenyi qubatti. Walirraa haa eeynu kijibaaf malti. Walirraa haa eeynu kijibaaf malti. Yeroo tolte tana osoo hunda garru gandaan addaan bahuun beekaa humna humaan tarru. Qushaasha sammuudha if keessa harru. Qushaasha sammuudha if keessa harru. Qotee bulaan gareen yoo biyya misoomse, daldalaanis gareen yoo warshaa sossoose, hayyoonni biyyaatis yoo karoora baase, hundinuu gar hundaan jaalalaan wal kaase, yeroo gabaabdutti hiyyummaa dhamaase. Yeroo gabaabdutti hiyyummaa dhamaase. Haa kaanu tokkummaan, haa kaanu jaalalaan, haa kaanu nashaaxaan. Kan fedhelleen dhufu ni callisa humnaan. Waliin adeemsif kun namaan ta'an sobaan. Waliin adeemsisu kun numaan ta'in sobaan. Na obsaa, na obsaa, dara na obsibo. Yoo nuti jiraanne biitti tun jiraatti. Oromoon haa beekan utubaa biyyaati. Oromoon tuttuinaan biitti tun ni cabti. Oromoon tuttuinaan biitti tun ni cabti. Jaarraa tokko cinaa kan itti dhamaane, jaarraa tokko cinaa kan itti dhama'an, qeeroon qeerittiin dhiigatti gannaqan, dimokiraasii argachuuf hedduudhaan hubaman. Dimokiraasii argachuuf hedduudhaan hubaman. Qabsoon qeeroo teenyaa wal bilaashi wal bilaash hin taane. Kan fagoo fi dhaluus jeenootaas galfamne, kan dhaluus fagoos hayyootaas mul'ifne. Kan dhaloota fagoos hayyootaas mul'ifne. Dhaabiilee hundaafuu dhaamsa tokkoon qaba, kana naa dhaggeeffadha. Dhaabiilee hundaafuu qabsoo dhaamsa tokkoon qaba. Qabsoon bara dheeraa dhugaa moo sossoba? Wal komachuu dhiisa, tahaa waliif qaba. Wal komachuu dhiisa, tahaa waliif qaba. Kanarran deebi'a. Dhaabiilee hundaafuu dhaamsa tokkoon qaba. Qabsoon bara dheeraa dhugaa moo sossoba? Wal komachuu dhiisa, tahaa waliif qaba. Wal komachuu dhiisa, tahaa waliif qaba. Yoo waliif quudhatan, yoo waliif jaalattan, tokkichummaa ta'uun yoo waliin nuuf beeytan, nuti isin argannee isinis nu argattan. Nuti isin argannee isinis nu argattan. Ifittummaan feenu, iftoomina feena. Ifittummaan feenu, iftoomina feena. Yoo iftoominaan kaane hundarraa ho'anna. Ifittummaan deemnaan hunquftuu gaseennaa. Ifittummaan deemnaan hunquftuu gaseennaa. Dhaaboolee Oromoo mee dafaa wallaala. Wal qeeqachuu dhiisa, hundaan walii gala. Tokkummaa keessaniin nurraa dhaamsaa balaa. Haa kaanuu misoomsuuf baadiyyaa magaalaa. Haa kaanuu misoomsuuf baadiyyaa magaalaa. Maqaa jeynaat kufan ODP'n gaafadha. Kan ODP wani taa'ee dubbiidha. Waajjira ABO haga ammaan banamne. Wal komachuuf dhiisa. Dhiifne walii maa waliin quudhine? Wal komachuu dhiisa maa waliin quudhine. Oromiyaa misoomsuuf hundaan qooda qabna. Ija gaarreen badduun maaliif ol barbaanna? Ija gaarree badduun maaliif ol barbaanna? Tan dabree guddoo, tan haftelleen guddoo, tanamee qabadha jechoota manguddoo. Amma yeroon tolte, dafaa walis siqaa. Ton ofii achi dhiisa, numaaf olin baqaa. Ton ofii achi dhiisa, numaaf olin baqaa. Dhaabootaan baana. Hamilee. Waliin baquun keessan namaaf biyyaaf tolti. Waliif quudhuun keessan bal'inas nu baafti. Addaan bahuu dhiisa qeeroo fi qeeritti. Dhiigni jeenootaa sun hin hafin bilaashitti. Yoo gorsa koo diddan, seenaa sin gaafatti. Yoo gorsa koo diddan, seenaa sin gaafatti. Dhaabni nuuf qabsaawan biyya alaa turtan, jeenoonni abaa'oo kan dagalaa galtan, kan biyya keessattis hidhatti raramtan, yoo saba keessaniif cinqii hunda gartan, ummaticha kanaaf tokko ta'uu qabdan. Ummaticha kanaaf tokko ta'uu qabdan. Maali maqaan jirreen walin maxxansuuni, kijibaa hin taanes walirratti oofuuni, dhaaba dhugaa, dhaaba dhugaaf dhufe sammuu shorkeessuuni hin taane? Gad dhaaba, nurraa dhaabuu qabdan. Rabbi ol sin baase yoo isin sodaattan. Rabbi ol sin baase yoo isin sodaattan. Sandindaan hin beeynu, nuti isin hin beeynu. Tamaayyitun tamaayyitun sandindaan hin beeynu, nuti isin beeynu. Dhaaba tokko cimaa dhaabbachuuf dirqamnu. Karaa dhugaa kanaa hundaanuu haa beeynu. Sabaa sablammootaas hammanni haa jiraannu. Sabaa sablammootaas hammanni haa jiraannu. Tamaayyii mee gizee takka sagalee nuu haa jennu. Sagalee nuu haa jennu. Tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa. Galatooma. Dhaabameen bulu waan ta'eef hamileedhaan gara keessa isaaniitti haa deebisnu. Itti aansuun gara waltajjii dhufaa jiru hamileedhaan, hamileen. Shaa shak shaa shak. Yaadatu seenaa gootawwan dhufanii, warra dhiigaaf lafee daandii nuuf saaqanii, kan lubbuun dabartee osoo falmatanii haadha buuqanii, kan lubbuun dabartee osoo falmatanii haadha buuqanii. Firra dhaabalalaa meeqatti mi'ooftu, hangam laalannamee qoreen nu waraantu, kanaaf sun osootti mi'ooftu. Kanaaf jaalawwan san seenaan haa yaadatu, seenaan haa yaadatu. Kanallee dabalee seenaan haa yaadatu, seenaan haa yaadatu. Haa yaadatu seenaan gootawwan kufanii, warra dhiigaaf lafee daandii nuuf saaqanii, kan lubbuun dabartee osoo falmatanii haadha buuqanii, kan lubbuun dabartee osoo falmatanii haadha buuqanii. Mirra dhaabalalaa meeqatti mi'ooftu, hangam laalannamee qoreen nu waraantu, kanaaf qoreedhaan osootti mi'ooftu. Kanaaf jaalawwan san seenaan haa yaadatu, kanaaf jaalawwan san seenaan haa yaadatu. Ammallee dabalee seenaan haa yaadatu, ammallee dabalee seenaan haa yaadatu. Lubbuu takkittumaa yoo naman taatu, hangam jiraannullee duuti nurraa dhootu, gocha gootawwan san seenaan haa yaadatu. yaadatu. Yoomuu hojii isaanii seenaan haa yaadatu. Yoomuu hojii isaanii seenaan haa yaadatu. Haa yaadatu seenaan gootawwan kufanii warra dhiigaaf lafee daandii nuuf saaqanii kan lubbuun dabartee osoo falmatanii aadaa buuqanii kan lubbuun dabartee osoo falmatanii aadaa buuqanii. Sirra dhaabalaadhaa meeqatti mi'ootu hanga gaarannamee qoreen nu waraantu sanaaf obboleeyyan osootti mi'ooftu kanaaf jaalawwasan seenaan haa yaadatu seenaan haa yaadatu ammallee dabalee seenaan haa yaadatu seenaan haa yaadatu. Yaadatu seenaan gootawwan kufanii warra dhiigaaf lafee daandii nuuf saaqanii kan lubbuun dabartee osoo falmatanii aadaa buuqanii kan lubbuun dabartee osoo falmatanii aadaa buuqanii. Lubbuun takkittumaa yoomuu nama taatu hangam jiraannullee duuti nurraan ooltu gocha gootawwanii seenaan haa yaadatu yoomuu hojii isaanii seenaan hin dagatu seenaan hojii isaanii seenaan hin dagatu. Galatooma galatooma. Hedduu galatoomaa jennaan gara isaan akka deebi'an. Asisaan waan guddaa of harkaa qabdi. Hamileedhaan asisaa, hamileedhaan asisaa, hamilee. Anaa dhufu hamileedhaan simadhaa dhufte. keenya waan oolamtu duuti karaa keenya waan oolamtu ayyo Oromiyaa singanu hundee lagaamis waa singanu waan lama sinseene faayee anu dirama balleessee hundeelle fonkii ayyaatu barjuunullee dirama balleessee hundeelle fonkii ayyaatu barjuunullee deemi waan bushaa'u hangam turullee deemi waan bushaa'u hangam turullee ayyo Oromiyaa singanu qeyroo Oromiyaa waa singanu hundee lagaamis waa singanu waan lama siseene faayee anu lubbuun adeemaa dhidhiitatu qabatu alantu kalloorratu tuuti karaa keenya waan oolamtu tuuti karaa keenya waan Tamaine damaka tamaine damaka cunqurfamaani halaliftu ayyoon oromiyaani tamaine damaka tamaine damaka cunqurfamaani halaliftu ayyoon oromiyaani halaliftu ayyoon oromiyaa halaliftu ayyoon oromiyaa tamaine damaka tamaine damaka cunqurfamaani tamaine damaka qayromiyaan halaliftu ayyoon oromiyaa halaliftu ayyoon oromiyaa yaa saba oromoo yaa kaawwalame yaa kaawwalame yaa qaaliinsa biyyatti laqame biyyatti laqame amma kana lafa bineensummaa qabne amma kana lafa bineensummaa qabne maine damaka cunqurfamaani maine damaka cunqurfamaani halaliftu ayyoon oromiyaani oromiyaan nu yaamte miti teenya nu jabaadhaa yaa qeyroo miti keenya oromiyaan nu yaamte miti teenya nu jabaadhaa yaa qeyroo miti keenya bara dhibba guutuun ture gabrummaani garaan koo madaa'e ijjitoo imimmaani gadi galoo ta'eetiin tuffatame na dhaqqabaa yalmaan koo isin waame gadi galoo ta'eetiin tuffatame na dhaqqabaa yalmaan koo isin waame Oromiyaan na yaamte miti teenya nu jabaadhaa yaa qeyroo miti keenya Oromiyaan nu yaamte miti teenya nu jabaadhaa yaa qeyroo miti keenya bara dhibba guutuun ture gabrummaani garaan koo madaa'e ijjitoo imimmaani gadi galoo ta'eetiin tuffatame na dhaqqabaa yalmaan koo isin waame gadi galoo ta'eetiin tuffatame na dhaqqabaa yalmaan koo isin waame galatoomaa galatoomaa. Amile, amile, amile. Galatooma jennaani adde Izaan Roomiyaan isaanii kabajamu galaana galaanni hundinuu hedduu galatooma jennaani kanumaan gara waltajjii kan deebi'an. Itti aansuudhaan Oromootiin isin ga'een isin hin ja'a. Kanatti aansuudhaan anis yeroo kanatti osoo jalqaba asitti argamuu qabu kan tureef dhaamsa narraa ture waan ta'eef yeroo dhaamsi amma na dhaqqabe waan ta'eef kanallee dhiifamaan isin gaafadha. Akkuma beekamutti ammaan dura Oromoo ayyaana Oromoo ayyaana gootota Oromoo kabajuu dhiisiti maqaa goota Oromoo dha'uun cunqursitoota adda addaa kan yeroo yeroodhaan wal darbanii asirra nu cunqursaa turanii sababa kanarraa ka'een goonni goonni Oromoo asirratti hin dhaamu jechuudha. Har'a rabbiin galanni haa ga'u numa jidduutti walitti godhanii wal dhiibaa ka turre wal jibbaa ka turre daggalatti wal galchaa ka turre asitti deebinee wal wajji ta'uudhaan ayyaana goota Oromoo ayyaana kabajaa keenya kabajaa maqaa keenya qabu godhachuu keenyan rabbiin galanni haa ga'uun jaa. Seenaa Oromoo keessatti biyya Oromoo Oromiyaa irra dabree biyyattii Itoophiyaa jedhamtu tana goonni Oromoodhaa maqaa itti qaba guyyaa itti qaba isii kabachiisuudhaan diina alarraa dhufee fi diina as keessaa uumame hundaa bakkatti deebisuudhaan goonni Oromoo yookaan immoo wareegamaan Oromoo ayyaanas biyya tanas maqaa itti qaba jechuudha. Kun hojii Rabbiiti, Waaqayyoof haadhiifnu. Tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa. Galatoomaa, isiniin jaaladha lammii koo. Shamarran, abbootii gadaa, abbootii amantii, miseensota Waraana Bilisummaa Oromoo duraanii, hawaasa Oromoo waliigalaa, maadheelee kanneen fagoof dhiyoodha asitti argamtan hundinuu, guyyaa seena qabeessa, guyyaa gootota Oromoo kan kaleessa bosona Oromiyaa keessatti gootolwwan Oromoo kanneen ganama diina dura dhaabbatanii mormaa turan, kan akka Raasalii, kan akka Leenjisoo Diigaa, kan akka Mucee Amman Mucee, kan akka Bakar Waaree, kan akka Ibroo Shaxaa irraa kaasee, kan akka Jaarraa Abbaa Gadaa, Elemoo Qilxuu, Taaddasaa Birruu, Maammoo Muzammir, asuma ona keessan kana keessaa kan akka Jaal Odaa Milkii, warra dura qabsoo kanatti aanaa kana keessaa Idaame irraa kaasee Jamaalii fi hanga ammayyaatti wareega olaanaa kafalaa turan, kan kaleessa bosona Oromiyaa keessatti Waraanni Bilisummaa Oromoo qoree jalatti ayyaana kana kabajaa turan, kan ammoo isinis mana keessan keessatti shaamaa qabsiiftanii dhoo'isaadhaan lamaa fi sadiin kabajaa turtan, akkasuma immoo kanneen mana hidhaa keessatti bifa adda addaatiin walitti dhuftanii yaadannoo gootota keessanii godhaa turtan, arraan tana guyyaa seena qabeessa ummanni Oromoo qabsoo walirraa hin cinne keessaaf alaan godheen, keessaafuu qeerroon Oromoodha baroota afran shanan dabran kana walitti dhaabbattee rasaasa diinaa wajjin kokkee wal qabaa turteen, mooraa Oromoollee walitti araarsitee, nu warri kaleessa wal ajjeesaa wal balleessaa turre arra gootota keenya kan lubbuu isaanii of kitimanii bilisummaa sabaafiif wareeganii dhiiga isaanii irra tarkaanfannee, guyyaa seena qabeessa magaalaa seena qabeettii, waajjira seena qabeessaa fi lafa seena qabeettii kana irratti marraa 35ffaadhaaf, waggaa 35ffaadhaaf kabajuu keenyaaf gammachuun natti dhagahame olaanaadha. Baga waliin geenye, baga guyyaa kana geessaniin isin ja'a. Kanatti aansee osoo haasawa kiyyatti hin jalqabne, daqiiqaa tokkoof yaadannoo sammuu gootawwan lubbuu isaaniif wareegan kanaaf akka gootaniin kabajaan isin gaafadha. Ol kaanee. Tole, fayyaa taataa. Tole, kanatti aansee waan gootaarraa waan gabaabaa tokko dubbachuu barbaada. Sabni goota hin qabne tokko, lammiin goota hin qabne tokko saba ta'uu hin dandeessu. Oromoon goota isaatiif bakka guddaa fi kabajaa olaanaa qaba. Bara durii keessattis Oromoon gootota isaa ni ulfeeffata. Yoo tarii nuti warri amma jirru kun hin yaadanne, bara durii keessatti Oromoon ilmi dardaraa tokko yeroo lafaa ol ka'u hanga deemee diina Oromoo ajjeesutti, hanga deemee leenca ajjeesee gogaa isaa irraa muree geerarutti, irraa halloo kaasee geerarutti, qeerransa irraa geerarutti intala dubraallee ittiin kennamu ture. Sana booda ulaagaa dhiiraa guutee abalu goota jedhamee biyyaanis deemee, lammiinis deemee, lammiis hoogganee, hiriyoota isaatiis hoogganee karaan deemaa ture. Oromoon goota isaa dhaloota irraa kaaseeti ulfeessa. Bara baraan maqaa gootota wareegamanii kana ilmaan isaaniitti baafata. Gootonni kun ilma gootota akkanaa, gootota akkanaa jedhanii moggaasan. Amma naannoo kanatti dhiyaata. Yaayyaa Alii Sireedhaa ni beektanii miti? Nam meeqaa, dubartii meeqaatu dhagaa itti daaka, dubartii meeqaa loon itti elma, dubartii meeqaa ijoollee itti sossoba. Bifa sanaan faaruun goototaa bara baraan daa'imman jiran akka dhalatanii goota akkasii akka ta'aniif itti guddatan Oromoon itti guddisaa jechuudha. Haala kanarraa kan ka'e Addi Bilisummaa Oromoos isin keessaa, saba guddaa kana keessaa waan dhalateef jecha, gootota isaatiif kan bilisummaa Oromoodhaatiif wareegaman, kan diddaa gabrummaadhaatiif wareegaman, warroota akka Alleefu Tuqee irraa kaasee kan hanga har'aatti wareegaman, wareega bilisummaadhaaf kafalanii fi borullee tarii yoo kan nu gaafattu taate kan kafalan hunda guyyaa seena qabeessa tokko Dhaaba kana keessatti, saba kana keessatti, biyya kana keessatti guyyaa goototaa qabaachuun murteessaa waan ta'eef Ebla 15 kana dhaabni kun bara 1984 jaallan bara 1980 nama kurnan Shinniggatti wareegaman hayyu duree fi itti aanaa dhaaba kanaa jalqabee achirraa kaasee bara 1984 irraa kaasee guyyaan kun kabajamaa ture jechuudha. Kanaaf guyyaan kun guyyaa gootota Oromoo kamuyyuu Ebla 15 itti ulfeeffannu kan hundaa'u haammatu warra saba dura hin dhaabbatin ka saba isaatiif dhaabbatee lubbuu isaa uf wareegan itti yaadannu jechuudha. Kanaaf guyyaa kana har'a gammachuutu nu dhaga'ama. Gar tokkoon gaddaatu nu dhaga'ama. Gammachuun nutti dhaga'amu gootowwan hedduu isin biraa deemne. Asuma immoo qeeroo keessaayis gootowwan hedduudhaatu qabsoo sabaa kanarratti hirmaate. Har'a mijuudhaan isin jidduutti hin argamne. Cinaa tokko bosona keessatti dhiifnee lafee isaanii keessaa shimbirroon bishaan dhugaa jirti. Cinaa tokko immoo ispaaltii kanarratti wareegamanii har'allee bakka san yoggaa argitan waatu isinit dhaga'ama. Sammuu keessan keessatti ni rifattan takka, ni aartan takka, ni gammaddan takka, baga wareegame sanaan as geenyaa jettanii bira kuttanii jechuudha. Isaan san hundaa wajjin bakka kana ga'uu dhabuun keenya nu gaddisiisa. Gara biraatiin ammoo osoo isaan wareegamuu baatanii, osoo isaan san dhabuu baanne guyyaa seena qabeessa kana waan hin arganneef goota biyya isaatiif lubbuu qaalii ergisaa hin taane kana of kitimee anasittiin dhaabe, anasit dirqama raawwadhee jira, asirraa fuudhaa bakkaan naa gayaa jee imaanaa fi galfata nu kenne akkasiisan qabaachuun gara biraatiin nu boonsaa jechuudha. Nutis hambaa isaanii taanee nutis hambaa isaanii taanee as wal jidduutti argamnee guyyaa kana yaadannee deemuun hedduu barbaachisaadha. Kanaaf guyyaa kana hoggaa yaadannu ammallee akka lamatti yaadannu. Tokko goota dhabne sana ittiin yaadannaa, ittiin boonnaa, seenaa isaanii ittiin faarfanna. Daa'imman keenya kan dhalatu qeeroolee daa'ima kana ittiin ol guddifna. Ittiin yaadanna maal keessa qabunne jechuudha. Kan lammaffaa immoo wanni guddaan isaan kana yaadachaadha. Xurree isaan irratti wareegaman sana ammallee agartee xumura maayyii hin arganne amnarra jirraa jechuudha. Kanaaf irbuu keenya haaromsinee bakka amma jirru kanarraa akkamitti xurree gootowwan keenya irratti wareegamanii as gahan kana har'a yoo wareega lubbuudhaa nu gaafachuullee baattee wareega karaa isiin nu gaafattu kanaan irratti kitimnee bakka saniiniif ga'uudhaaf irbuu keenyatti haaromsinee hojiidhaa fi wareega lubbuus yoo ta'u baatte wareega qabsoon nagaa nu gaafattu kafallee qabsoo kana fuuldura oofuudhaaf guyyaa irbuu keenya itti haaromsinu ta'uu asumaaniin isin yaadachiisuu barbaadaa jechuudha. Kanarratti eegaa nagana jee kattee aansuu Addi Bilisummaa Oromoo akkuma isinuu yaadattan bara dheeraadhaaf qabsoo hidhannooti kan geggeessaa turre. Baatiilee 5 6 dabran kan ammoo qabsoo nagaatti godhuudhaaf murteeffannee dhaabni kun biyya kana seenee mootummaa Itoophiyaatis mootummaa naannoo Oromiyaatti waliinis hojjetaa jirra kallattiidhaan jechuudha. Nagaa barbaaduun dhiiga namaa bosonatti gallee takkaa ifii wareegamuun takkaa nama wareeguun duraanis jaalanneetii miti. Jinnii gabbaruudhaafis miti dhiiga namaa namni kan jiruu ga'alii kanarraa bahee sireerraa bu'ee firaasharraa bu'ee jiruu isaa jalloo fi mududdoo dhiisee dhagaa boraafatee bosona ciisuuf waan dirqameef mindaadhaafis namni kan loluuf. Gariin ammoo mindaanuu nu loli jedhanii kadhatanii dadhaban. Kun ammoo anaatu du'aadhaan dargaggoo fi shamarran Oromoodhaa tarree galanii bosonatti deemaa turan. Waan carraan namni waliin gattaa'u, waliin haasa'u, waliin mari'achuu waan hin jirreef kaleessa bosonni filatame. Har'a immoo carraan dhiigaa fi lafee ijoollee Oromootiin dhufe kun fidee gaaddisa tokko jalatti waliin nu qabee jira jechuudha. Qabsoo nagaatti godhuu deemna jechuudha. Isa kana fedhii fi dirqama jaalala kaleessaas waan dhabneef, carraan kun waan dhabameef yeroo biyya Eertiraarraa kaanee humna keenya lama ture, humna Eertiraarraa dhufe nama 3,374 kallattiidhaan mootummaa Itoophiyaatti kenninee turre. Kan sanarraa hafes ammoo wal duraa duubaan akka galamuuf yaaliin godhamaa ture. Osoo xumuran harkatin boodarra dhiyeenya ga'a manguddoolleen nu jidduu seentee abbootiin gadaas hirmaatanii kallattiidhaan Addi Bilisummaa Oromoo waraanni kun duraanis kasabaati sabarraa ijaarame ilmaan saba kanaati kan itti gaafatamu saba kana. Sabni tokko waraanni tokko yeroo biyyi lolee jijjiiramni argame akkuma seenaa addunyaatti biyya keessatti deebi'ee karaa nagaatiin mootummaadhaa wajjin hojiilee nageenyaa kan isa laalu irratti kan akka borofaatti adamsamu osoo hin taane kan maqaan isaa baduu fi xiqqeeffamu osoo hin taane akka gootaatti nama saba kanaaf guyyaa takka dheebotee fincaan dhugee Hidda mukaa nyaate dhagaa boraafateetti kabajaan godhamee fi godhamaa jechuudha. Kanaaf nuti akka dhaabaatti hanga tokko akka barbaannetti smoothly waliin deemuu kan nu rakkise dhimma waraanaa kana ture, kan gaafiin irra ka'aa ture. Maal godhamuu qaba? Nagaan deemuu deemnu. Waraanni keenyuuti kan Oromooti. Waraanni keenyuuti kan abbootii gadaati. Kuyyuubbisni immaas bakka irraa mayree jigaa jaan. Kanaaf akka dhaabaatti waraana keenya kallattiidhaan abbootii gadaatii fi koree teeknikaatti kennee jira jechuudha dhaabni kun. Kana achi waraanni ka Oromooti. Dhimma waraanaa kan itti gaafatamu isinii fi abbootii gadaatii fi koree teeknikaa sanii jechuu walii galaa miti. Kanaaf ABO'n akka paartiidhaatti qabsoo nagaa godhuudhaaf biyya kana keessatti argamna. Kanaaf Finfinnee irraa kaafnee Oromiyaa guutuu keessatti sossoonee magaalaa fi baadiyyaa keessatti uummata keenya jaarree qindeessinee waajjira banannee filmaatatti aanuuf deemnaa jechuudha. Karaa filmaataatiin sochiilee gaggaarii godhaa jirra. Harka 85% qophiin keenya xumuramee jira jechuudha. Kanaaf isa kanarratti paartiilee silaa jiran kan Oromoos ta'ee kan biraa paartiilee 108tu galmaa'ee jira. Warreen amma filmaata as deemu kanarratti dorgomuu deeman kana bakka lamatti baafnee ilaalla. Tokko mooraa Oromooti. Kan lammaffaa immoo mooraalee warra biraa kan nu cinaa dhaabbatanii fi kan nu afoo dhaabbatan yookaan kan nu fuuldura dhaabbatan hedduudhaatu jira jechuudha. Akka dhaabaatti kanarratti karoora lama qabna. Tokko mooraa Oromoo, mooraa paartiilee Oromoo keessatti paartiilee Oromoo dhaabni kun tokkummaa Oromoo kana hagam eenyurrallee caalaa akka jabeessuu fi akka fardeessu isiniifillee ifaadha. Kana nuti oduudhaan kan namni gartee har'a hundi tokkummaa Oromoo, tokkummaa sabaa jeetti dhaadatu kana dhiigaa fi lafeedhaan kan ittifame. Dhaabni kun jalqaba hoggaa dura qabsoodhaaf mariin godhamu mana Qees Guddinaa Tumsaa Finfinneedhatti. Ni beeytanii, biyya kana hoggaa kakatan foon beeytaa, kan islaamni qalees, kan kiristaanni qalees, addunyaa kanarratti namni walumaa nyaata. Biyya kana keessatti immoo saba kana islaamaa fi kiristaana Oromoota adda kutuuf ittiin kakatan. Ayyoon foon Amaaraa nyaanne jedhan, akkasii miti. Bar foon kan islaamni qulqulluun qale, kan kiristaanni qulqulluu qale, addunyaa kanarra namni waliin nyaata. Kanaaf garaagarummaa san dhabamsiisuuf hayyoonni ganama mana Qees Guddinaa Kumsaatti islaamnis qalee, kiristaannis qalee, foon kana isaan hundi waliin nyaatan. Nuti foonii kan biraa immoo kan gartee warra wal dorgomnunis har'a tokkollee nu ODPnis paartii Oromooti, kan biraas paartii Oromooti. Warra walii gallu mooraa takkatti waliin gallee waliin dhaaba tokko taanee deemna. Kan wal dura dhaabbannus obboleessa keenya, obboleeyyan keenya. Ilaalcha siyaasaa akkaataatti Oromoo kana ceesisuu irratti adda adda qabaachuu dandeenya, garuu dantaa tokko qabna. Biyya takka, saba tokko, hiree takka jenna. Olaantummaa saba kanaa irratti warra waliin tokko ta'uu hin dandeenye, olaantummaa saba kanaa irratti, national interest kajaan sana, dantaa saba Oromoo, dhimma daangaalee Oromiyaa akka gogaa gogaa re'eedhaatti cicciramee dhume kanarratti, dhimma Dirree Dhawaa irratti, dhimma Walloo irratti, dhimma Finfinnee irratti, dhimma qubee afaan Oromoo irratti, dhimma gartee guddinaa fi dhimma dagaaginaa fi guddina aadaadhaa fi afaan Oromoof afaan Oromoo federaala ta'uu qabu irratti fi Oromoo abbaa qabeenyaaf abbaa aangoo godhuu irratti paartiilee kamii wajjin hojjetu qabna jechuudha. Kun dhimma ODP'tii miti, dhimma ABO'tii miti, dhimma KFO'tii miti, dhimma sabaati, national interestii jedhaniin. Dantaa garaagarummaan keenya yoo jiraate 10% yookaan 15. Isa sana immoo kan nu murteessu eenyu? Gooftaan keenya. Uummata Oromootti hin dhayinaa jechuudha. Dantaa fi dantaa sabni kun irratti wareegamee wal duraa duubaan asiin ga'e kana tiisuu irratti immoo akka qaama tokkootti, akka qarayyoo ijaatti eenee paartiileen hundi garaagarummaa nu jidduu jiru kana dhiphifnee fuuldura oofuun dirqama keenya jechuudha. Kanaaf tokkummaa kana fiduu irratti qaamaas itti ijaarree manguddoo abbootii gadaatiif abbootii amantaatii wajjin nurraayis koreen ijaaramtee waan kana irratti hojjetaa jirti. Kan akkasi quba qabaadha. Warra waliin hojjechuu dandeenyu walii dhumne tokko taane hojjeta. Kaanis ammoo diinummaan hin jirtu, firummaa malee qabsoo siyaasaa geggeessaa jirra. Qabsoo nagaa geggeessaa jirra inni miree qabsoo nagaa irratti namuu abbaan fedhe waan fedhe tahee ijaaramuu mirga isaati. Oromoo ta'e jechuudha. Fedhu ODP ka ta'es ODP isaa asirra barreeffatee deemuu qaba. Jara na dhagaa waan kana. ABO ka ta'es ABO isaa yakkaa miti, asirra maxxanfatee ana ABOdhaa jee dhaadatee deemuu qaba. Kan KFOs akkasitti deemuu qaba. Kanaaf kan wareegamneef isa kanaa jechuudha. Kan sodaannee garaa keessatti lakkii ana ABOdhaa isiniif guyya guyyaa kara biraa galgala galgala ABO osoo hin taane, galgalaa fi ganamaas ka ABO ana ABO jeetuma qoma dhiibee deemuu qaba. Kan ODPs akkasumatti qoma dhiibee deemuu qaba. Gaaddisa sodaa sana, gaaddisa sodaa kan ijoollee Oromootiin cabe sana ofirratti hin deebisina. Paartii ta'uun Jaaramtanii qindoomtanii dorgommiilee itti aanulleef qopheessuun dirqama keessanii jechuudha. Kanaaf waan kana calliftanii laaluu hin qabdan. Kana booda immoo paartiileen anaatu humna qaba, saniitu xiqqaadha, kanaa jabaadha, ana baluu dhabamsiiseen jiraadha jiru jiraa hin danda'amu. Yaada namaa fixuudha malee nama dhabamsiisuun furmaata godhuun tasumallee hin danda'amu jechuudha. Kana ofatti beekuu qaba. Kan fixu qabsoon kun yeroo eegalu muraasa nama xiqqaadhaan eegale. As Carcar Xinnoo kana keessatti eegale bara 1973. Jaallan sun ni wareegaman. Sayiliin ganamaa tajaajila galtoodha. Sana booda waggaa lamaaf qabsoon hidhannoo dhaabbatee bara 1976 Jaal Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Jaal Mul'is Abbaa Gadaatiin Sulula Gobeelleetti eegalan. Yeroo eegalan jaallan sun nam jaha turan. Nama jaharraa kaatee qabsoon Oromoo nuyi dila kana horattee, wareeyni wal duraa duubaan osoo hin dhaabbatin nuyi dila kana horatee walirraa dhaallee bakka kana geenye jechuudha. Qabsoo Oromoo kaas gahe kana eenyullee fuuldura deebisuu hin danda'u. Qabsoon kana booda fuulduratti deemti malee, Oromoonis mirgoota xixiqqaa argatan kana jabeeffatee ka kanaa olii barbaada malee ka kanaa gadiitti sharafamee kan dhaabbatu miti. Kana deebisuun hin danda'amu. Daa'imman kana namni duubatti gad dhoorku tokkolleenu akka hin jirre hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Kanarratti biyya waliin qabnu, kanarratti dantaa waliin qabnu, kanarratti wal dhageenyee gatteenyee wajji mari'annee fuuldura oofuudha qabnaa jechuudha. Kabiraa qeerroo Oromooti. Qeerroon Oromoodhaa baroota dabran kana keessatti qabsoo Oromoo bakka kanaan gahuudhaaf qoonni isaan isin kafaltan xiqqaadhaa miti. Qooda olaanaa kafaltan jechuudha. Akka Adda Bilisummaa Oromootti qeerroo nuti akkitti ilaallu, qeerroon qaama qabsoo kanaati, ilmaan qabsoo kanaati. Qabsoo kana abbootii fi hangafoota keessan, akaakilee keessan irraa dhaaltanii, irratti wareegamtanii, daftaraaf qalama qabatanii, roorroon nurratti raawwachuu qabdi, dhala dhufutti hin dabarsine jettanii wareega olaanaa kafaltan. Isin wareega kafaltan kana keessatti hedduun keessan qaamaa irrattanii jirtan, hedduun keessan kolaafamtanii jirtan, hedduun keessan barnoota dhabdanii alatti ari'amtanii jirtan, hedduun keessan biyyaa baqattanii hirbaata allaattiidhaa taatanii jirtan, gariin keessan baarri nyaatee jira, gariin keessan ammallee as keessa jira jechuudha. Kunuunsi isinii godhamu qabaachuu jiraachuu qaba jechuudha. Kunuunsi addaa isinii godhamu qaba. Akkasuma immoo isin qeerroon bulchaa qabsoo Oromoo kan har'aati, kan boruuti, kan iftaanis jechuudha. Kan barnoota karaa dhaabees barnoota isaa deebuu qaba. Kan gartee diinagdee irra bobba'uu qabus diinagdee irratti bobba'uu qaba. Kan siyaasaadhaati siyaasaa kana qabsoo abbootii keessan irra dhaaltanii as geessan, kan dhaaba kanatti makamtanii, dhaabni kun keessani, kaleessaas isaaf du'aa turtan. Mimoorii liqimsaa turtan, alaabaa tana nyaattanii liqimsaa turtan. Dhaabni kaleessa alatti haanuu dhufu jettan sun dhufe, har'a eessa jira? Araddaa tanarra waliin jira jechuudha. Waan kana qabsoo kana kakaleessa akkasitti taatan sana wanni alatti eeydan hin jiru. Qabsoon dhaalmaya taati malee dhaammannaan taatu. Dhaalmaya taati malee amaanaan taatu. Qabsoo kana hoggana kanarraa fuutanii xumura itti godhuun dirqama keessani. Afeerraan isin hin barbaachisu. Dhaabni kun keessanii, kan kaleessa beeloytanii akka midhaaniitti, akka bishaaniitti dheebottaniif, irratti osoo isan arkin seenaa isni lafa kaa'ee fi qabsoo irratti wareegaman irratti wareega kafalaa turtan sun har'a dhufee isin jidduutti argama. Qabsoo kana fuutanii bakka itti godhuun dhaamsa dirqama seenaa isinirra jiruu fi akkasuma immoo dirqama obbolowwan keessan qalamaaf daftara qabatanii isin biraa dhuman, galfata kana nuti asitti dhaabnee jirra, bakkaan nu gahaa jiran san fuutanii xumura itti godhuun dirqama keessanii jechuudha. Kan biraa kan nu barbaachisu, akkuma reefu isiniin jee, nuti galmee fixannee jirraan jee. Filmaataaf deemnaa jenna. Filmaata kana aduun guyyaadha, harreen bal'aa jee. Kan nu filu, kan nama filu, kan nama buusu amma achi uummata Oromoo kana ta'uu qaba. Kanatti amannee fudhannee liqimsinee deemaa jirra. Uummanni Oromoo abbaa fedhe filatuuf, abbaa fedhe buusuun mirga isaati. Kuni aangoo dimokiraasii namni uumaadhaan dhalootaan qabu har'a keessatti. Keessaafuu jaarraa 21ffaa kana keessatti. Anaa si beekaa, abalu filadhuu abaluu dhiisee osoo hin taane, eenyuutu aanaa kana keessa dhalatee rakkina aanaa kanaa furuu danda'a? Rakkoon aanaan Xuulloo qabu rakkina bishaaniiti moo, kan midhaaniiti moo, kan barnootaati moo, kan fayyaati moo, kan qulqullinaati moo, kan hojii dhablummaati moo, eenyuutu kana furuu danda'a? Kan as keessaa bahee rakkina kana dubbatuu fi furu aanaa kana keessaa dorgomee isin filata, isin filattu jechuudha. Paartiileen Oromootis qaadhimamtoota isaa fakkaatu kanaa mo'ajuu fi akeeka ceesisaa biyya kanaaf isaa barbaachisu qabatee dorgomaa jechuudha. Kanaaf walaba taanee biyya aanaa kana keessattis akkasitti deemaa jira. Caasaan dhaabaas asitti ijaaramee ramadamee jira. Caasaa jiru kana keessatti jaaramtanii qindoomtanii miseensa dhaaba kanaa taatanii qabsoo keessan kan kaleessa obboleeyyan keessan irratti dhuman, kan kaleessa abbootiin keessan irratti dhuman, kan kaleessa qeerroof qarreen irratti dhuman kana xumura itti godhuu qabdan. Rakkina as keessa jiru kana hunda kan dhabamsiisu, kan xiqqeessu isinii jechuudha. Akkuma reefu isiniin jedhe, yeroo fedhe namni gartee hoggaa akka fedhu dhabe akkam feene ta'a jedhan. Numaa gaggaarii as waliin jiru kana qabsoo nagaa waliin goona jennee miree, qabsoo nagaa kana keessatti illee beekaa, kaarpeeta diimaa walii afanii, ilillii walii kennanii, koo waajjira kana asiin seeni ana asiiniin bahan hin jirtu. Yeroo tokko tokko dukkana keessatti gama nyaanneen akkana wal dha'uunis ni jirti. Walii galaa miree? Kanaaf miidiyaarrallee waan tokko tokko dhaga'uu dandeessan. Hundinuu olaantummaa paartii isaa, olaantummaa maalii isaa lallabuu danda'a. Miidiyaa harkaa qabutti fayyadamee. Garuu kan olaantummaa lallabamuu qabu olaantummaa saba kanaati. Kasanin lallabuusi humaarra laalina, akkumatti mo'uu fi akkumatti kaan xiqqeessutti mala dhawa. Akkanaa miree? Kanaaf abalu maaliif waan san dubbateedha. Qabsoo nagaa keessatti immoo afaaniin waan rakkina silaa jiru waan takka takka paartiilee yookaan akka nam tokkeettis, akka hoogganaattis, akka bulchaattis, akka adda addaatti waan tokko tokko dubbachuun numa jira. Kun mallattoo qabsoo nagaati. Aadaa kee, aadaa biyya kanaa keessatti kun kaan ajjeesee qabrii isaa irratti dhagaa dhaabee jiraachuu waan bareef, hoggaa xiqqoo girrigirri miidiyaa kun dhufte namuu ni rifata. Hin rifatinaa, mallattoo qabsoo nagaati. Maaliif wanni kun dubbatame? Maaltu kana duuba jira? Garamitti deemuu deemtu biyyi kun? Of gaafachuudha jechuudha. Mirga as dhufe kana calliftanii ilaaluu hin qabdan. Awwannin isin hin dhaamu, biyya kana keessa paartiin tokko dimookiraasiin dhufuu hin danda'u. Paartiin lama, yoo xiqqaate lama yookaan sadi biyya kana keessatti walitti dhufee wal dorgomee biyya kanaaf illee furmaata ta'a. Addi Bilisummaa Oromoo waan keessan, waan itti miidhamtan, waan itti tumamtan, waan itti saamamtaniif qofallee osoo hin taane, akka carraatti biyya kana keessa jiraatee filmaata as deemu kana keessatti dorgomuun dirqamaasii barbaachisaadhaas. Biyyi kun biyyi wal dura dhaabbattee, paartii wal dura dhaabbattee wal hin dorgomne, kanuma akka kaleessaatti 100% paartii tokko moo'ee jaan sun dimookiraasiin dhufuu hin danda'u. Ijoollee tana bakka itti guddifattan hin qabdan. Aangoon tunis yeroo garii nama macheessiti. Osuma deemuu lakki olaantummaan kunis nama mi'aawaa dhufuu danda'a. Kana hundaa'u kan dhaabu akka nam tokkee dura dhaabbachuudhaan akka paartiitti dorgomamee, no, paartiin kun kana godhaa hin jiru, kana godhuu qaba, uummata kanaaf bishaan baasuu qaba, mana barnootaa godhuu qaba, kana godhuu qaba jee kan dubbatu isinirraa paartii. Kana ofatti beeka. Kanaaf kanarratti dammaqaan hojjechuu qabdan. Yommuu paartiilee gateetiidhaan akka dibichaatti wal dhiibu, kan akka hoolaatti fiigee wal dha'u, lakkii rakkoo kiyyaa miti, rakkoo isaaniitti jettanii keessaafuu qeeroon Oromoo harka marattanii ilaaltan, yoo kana dirmattanii yeroo wanni sun dhalatetti ta'uun qabu jettanii irratti duuluu qabdan baattan calliftanii ilaaltan, wanni sun yoo paartiilee bira kuteessa dhaquu ta'es tokko tokkoon keessanii dhaquu ta'es jechuudha. Osoo isin gadi hin dhufne paartiin achitti rakkoo isaa fidatee nagaa walii hojjechuu waardiyaa kan ta'ee tiisuu qabu saba Oromoo kan miidhame, kan wareega kafalee, kan irratti du'ee fi araraafamaa fi gadadoo kalee isaa san irratti deebuu kan barbaanne isinii. Kanaatu waardiyaa paartiileeti, waardiyaa biyyaati, waardiyaa dimokiraasii dhufuuti, waardiyaa olaantummaa barbaadamullee gad xiqqeessee wanni kun wareegaan as geesse adeeroo kanaa miti, mee xiqqoo qabbanaa'e bishaan itti dhugi jee kan qabbaneessu isin. Yoo kana hin goone immoo bakki ilmaan kanatti guddifattan hin jiru jechuudha. Abaluu kiyya akkas naa ta'a jettanii taa'uun isinirra hin barbaachisu jechuudha. Kaleessa bosona keessa turre nuti. Maqaa adda addaa illee nu baasan. Takka peentees jaan, takka immoo sargoo gabbii jaan, takka immoo xabbaabochi jaan, takka immoo maqaa adda addaa nu baasan. Arraba dhufnee qabsoo nagaa gaggeessina jennee waliin jirraa miti. Dhaaba keenya maqaa ni beektanii miree? Maqaan isaa eenyu? ABO yookaan Adda Bilisummaa Oromoo yookaan Oromoo Liberation Front yookaan ONEG, Oromoo Natsaannat Gimbaarii miree? Yeroo garii maquma bareedaa Oromoo waggaa 50 ol itti dhumte kana dhiisaniiti shanee jaan. Akkanaa miti ree? Kunis beekaa waraantiidha. Kunis jaalalaa miti, faaruu miti. Maqaa ilma abbaa baafatee, maquma mucaa abbaa isaatti baafatee yaaman malee maqaa namaa jallisuuf yakkaa beekaa. Mucaa kee maqaa siin baafata, maquma itti baafattee yaammattaa jechuu mucaa kee. Kanaaf dhaabni kun dhaaba keessanii ABOdha jechuudha. Arraas ABO, kaleessa ABO, dheengaddaas boruus sanum. Hoggaa biyya kana dhufnuus kaayoo kaleessa isin irratti wareegamaa turtan osoo hin sharafin irratti haala daliilii fi rakkisaa kamuu keessatti hogganni kun wareega isa barbaachisu kafalee kaayoo san dubrummaa isaatiin fidee isinitti kennee jiraachuu. Kana booda kan xumura itti godhuu qabu isin. Waan akkasiitis laalaa ofirraa si galee. Ammoo Shanee jechuun koree hojii raawwachiiftuu dhaaba kanaati. Afaan Oromoo qulqulluu original kan warri dhiyaa executive committee yookaan koree hojii raawwachiiftuu jedhaniin sana, warri Sooveetii yookaan warri Raashiyaa Politburo hajaniin sana, waajjira siyaasaa jedhanii warri Raashiyaa, warri Sooveetii. Warri dhiyaa Westiin ammoo executive committee jechuun waajjiroota siyaasaa jedhaniin. Afaan ammatti jijjiiramee itti dubbatamu kanatti biyya kana keessatti koree hojii raawwachiiftuu dhaabaa jechuudha. Isa kana jecha Booranaa Gadaa Gumii Gaayyoo keessaa jecha kana Gumii Sabaatii fi Shanee Gumii ka jedhamu maaliif afaan alagaa liqeeffanna? Afaan Oromoo bareedaan jechi bakka kana bu'u ni jira jaamee bara 1998 koraa tattamaa irratti Boorana keessaa jechi kun fudhamee Gumii Gaayyoo irraa Gumii Sabaatii fi Shaneen Gumii fudhatame jechuudha. Kanaaf isa kana gad deebisanii jala ol deebisuu kanaan akka dogoggorri isinitti hin uumamne. ABO'n keessanuma kan kaleessa irratti wareegamaa turtanii, kanaas ija takka cufadhaa, ija takka allaalaa. Bifa waliigalaatiin qabsoo as ga'e kana hangana irrallee isinitti hin dheeradhu. Qabsoo as ga'e kana akkatti as hin geenye isin hundaatu beeka. Sabni Oromoo kun hundi, keessaafuu qeeroon Oromoo, addatti qeeroof qarreen wareega olaanaa fi seenaa guddaa qabsoo kana keessatti qaban. Ammallee qabaachuu qofaa miti. Seenanii bulchiinsa keessaas, paartiilee biyya bulchu keessaas, kan irraa paartiilee biyyaan dorgomu keessaas jaranaan waan takka duraan dhaabbadha. Akka dhaabaattillee akka kiyyattillee qeeroon Oromoodhaa waardiyaa qabsoo kanaati jenna. Akka nama kanaa miti. Qabsoo kanarratti wareega olaanaa kafalti. Qeeroon dhaaba siyaasaarraa walabaa jedhamne hedduun. Qeeroon wanni dhumtaniif siyaasaadha. Jijjiirama fiduudhaaf. Akka nama kanaa miti. Hoggaa jijjiiramni dhufe yoo biyya sana seentee paartiilee biyya bulchu keessa yookaan katti dorgomuu fi katti dhabamte kan keessatti seentee jijjiirama kana keessatti abbaatti taatee hogganatti taatee yoo hin deemne, ati dhaguma harachuu qofa dalagaan kee. Hogguma isaa dalagaa taatee, isaa dalagaa ni beektamii, fire department jechuudha. Hogguma ibiddi dhufe hunda ibidduma dhaanfitee mana galuudha. No, akka ibiddi sun hin qabanne bakka san dhayitee aangoo qabattee ibiddi zalaalam akka dhaamu godhuun dirqama keessan qeeroon. Kanaaf hojii guyyaa guyyaa daily routine keessatti nu siyaasaarraa walaba. Hayya, siyaasaarraa walaboo taate jima guurtamoo maal goota dalagaa kee? Biyya kana kan bulchitu mootummaa qabatteet jijjiirama radical change hundee kan fidu akkaan isin hin jee amaanaan taatu wanti abbaa malee lacceelloo ofii abbaa jabeeffata. Dantaa abbaa jala ciisee fira qaba. Qeeroon akka qeerootti jiraachuu qabu. Miseensonni qeeroodha ammoo qeeroon akka qeerootti institution kun waardiyaa ta'ee har'aa miti, yoo Addi Bilisummaa Oromoo biyya qabatee aangoo qabatees sirni kun itti fufuu qaba. ABOlleen dantaa saba kanaa yoo tiisuu baate qeeroon ulee isaa lafaa kaasuu qaba. Yoomillee taanaan jechuudha. Akka nam tokkootti immoo akka tokkoon tokkoon keessaniitti paartiilee siyaasaa jiru kana keessatti hirmaattanii yaadaa fi fedhii biyya kanaaf qabdan kan kaleessa dhagaa qabattanii haati teessan qoraan gurgurtee, farshoo gurgurtee, shuumoo gurgurtee, jimaa kiiloo gurgurtee isin qaraasifte katakkaa osoo isin laaltee hin quufin karaa irratti hiriyoonni keessan dhabaman, gariin keessan baarrii nyaatee jechuudha. Waan kana immoo abaluu fi abaluu bakkaan naa gaya, ani qeeroodha, siyaasaarraa walaba harka maradheen taa isa juu kana tasumatti namanina. Marginalize generation qeeroodha kaarra biyya bulchu, kaboru biyya bulchu, abdii biyyaa kan guddachuu qabu siyaasaarraa walaba jennee dallee tijaarree achi keenya akkam godhuu deemna? Ibiddaan dhaanfuufi fire department ta'eetuma ibidda dhaanfee taa'uudha. Wanni kun dogoggora. Irra deebi'aa itti yaada. Siyaasaa keessa seentanii ibiddi kun waan itti amantan kan jaalattan akka ibiddi zalaalam hin qabanne masaraa sanuu dhaquu qabdan. Wanni isin dhoorkaa takka illee hin jiru jechuudha. Asirraa kaasee hanga gubbaatti abbaan biyya kanaa isinii jechuudha. Kan biyya bulchuus isinii. Akka dhaabaattis katti amannu kana kanarratti hojjechuu qabdanii irra deebitanii itti hidanii tokkummaa keessan jabeeffatanii gandaan, amantiin, abbaa qabeenyaan, mootummaan osoo hin taane sirna sana qabattanii kan mootummaa paartii kana deeggarus haa deeggaru, kan mootummaa deeggarus, kan ABO deeggarus haa deeggaru, kan KFO deeggarus haa deeggaru, akka namaatti yaada isaa san walaba ta'ee qabachuu qabu. Institution qeeroo immoo kaayoon qeeroo waardiyaa Oromummaa saba kana, Oromiyaa fi Oromummaa if duuba deebisu, kan injifannoolee qabsoo Oromoo kana kaas ga'e kana gara duubaatti harkifisu kamuyyuu Dhaabbatanii ittisuu qabdanii. Kanarratti ijaaramnee, harka wal qabannee, garaagarummaa jirtu hundaa'uu jidduu dhiphifnee, injifannoolee ammallee akkuma bara chaartaraa osoo walitti dhufnee, dhiichifnee, geerarree, alaabaa qabannee deemnu akka wanni hin taane. Ijaaramnee injifannoolee kana jaarmee qofaan karaa aanuu dandeenyu. Jaarmee jechuun qindoomina hawaasni tokko hojii mataa mataan dalaguu hin dandeenye gamtaan walitti dhufee humna, beekumsa, qabeenya, waan ijaan mul'atuu fi ijaan hin mul'anne kan akka sabboonummaadhaa walitti fidee gamtaan ofirraa kaasuuf tolfatu jechuudha. Kanaaf Oromoon ijaaramee qindaa'ee hojjetuudha qaba. Arrallee ni agartan. Warra ammaan tana fira fakkaatee Oromiyaa keessa horiyaa jiru, warra ollaa keenyaa, tarii warra amma horiyaa jiru kana qeeroon kun rakkina isaanii beeytan ta'a. Garuu abbootii keessanirraa bara. Tarii haarra turee dheengadda isin gartee xiqqoo ciqilfachiiftan kanarra hamma lafaa ka'u kun irra hamata. Kuni maqaa kee si morma, Oromummaa si morma, Oromiyaa si morma, biyya kee si morma, akka namaa jiraachuun leebisa taatu malee si mormaa jechuudha. Kana hundaatu gaddeemaa jira. Wanni irra dhumaa turtan xumuran harkanne. Kanaaf qindoomnee, harka wal qabannee, ijaaramnee sirnaan injifannoolee gootowwan keenya asiin gahan, dhaamsa jaallawwan keenyaa kana harka wal qabannee xumura akkatti goonuun isinitti dhaammadhaa. Nuti immoo akka dhaabaatti dhufnee biyya kana keessa jirra. Wareega qabsoon nagaa nu gaafattu kamuu kafallee xumura itti godhuudhaaf murteeffannee jirra. Isinis murteeffattanii harka wal qabannee xumura itti godhuu qabna. Waan na dhageeffattaniif fayyaa ta'a, ulfaadhaa, galatoomaan isin jedha. Miseensa Gumii Bilisummaa Oromoodhaa hedduu galatoomi jennaani, gara waltajjiitti amala guutuunsa. Sagantaa keenyatti walaleessaa Mahammad Ibroodhaa gara waltajjiitti dhufee walaloo takkaan shaa isin godha. Mahammad Ibroo walaloodhaa qabatee dhiyaataa, hamileedhaan isin adda. Wayyallee hin qabu. Fulbanni guyyaa 5 guyyaa oboo teenya, isin takabballaa hundi lammii keenya, faradduu fi haftuu yaafte biyya keenya, taafte ni baafnaa jirra qeerroon teenya. Finfinnee ol seentee bootaa goota keenya, abeebeetu baati isa abbaan keenya, achi tawwaalamtee lafaan abbaa keenya. Finfinnee ol seentee garsiifte waan addaa, Finfinnee fanniftee biyya abbaa gada, abdii Finfinnee utuu atuu harkaa qabda. Maal haasaa jirtaa, Finfinnee maal qabda? Hirriiba siddiifnaan xiyyeechuu yaadda, humaa asiin qabdu gaafadhu abbaa gadaa. Jawaar jirre jee qeerroo lafaa kee, Bayyanaa Sanbatoo araaraaf ol kee, Daawwit Oboo qabee Finfinnee ol kee, Baqqalaa Garbaatis goototaaf yaadde, osoo harkanii jee warri kalee du'e, baay'eedhaan gammadaa waan Finfinnee ta'e. Lammaan obsaa jee wanni yaadne ta'e, Abiyyiin ol ka'ee alaabaa dubbate, turrokkoo hin qabdu waan ummataaf ta'e, tanaaf lubbuun baatii qeerroo tiyya jee, barnootaaf misoomaaf yeroo kennaa jee. Dargaggoon dargaggoo meeqa sodaachiftee bara nama guddoo, gooba itti qabdee irraa kutte qabdoo, rifaatuudhaan dhiisee fooqilee gurguddoo. Ija facaasiftee abbaas taayyeetillee, maqaleetti galii afaddu itillee, ganaa si diddiisaa haqa garaa qillee, isaatu nyaatee barsaa keenya ullee. Isaatu nyaatee barsaa keenya kuullee, cumaasaa fageessaa isaaf abdiillee, waraabessa namaa akkan seenaan hin tolle. Badhaasaan harkadde jeetu kokkofle, sun badhaasaa miti wayyaa qalbii ijoollee, warri siif kennallee dulloota kolkolee, waa walirra hin jirtu xiqaalaa wayyaalee, dhiira meeqa fixxee waan hin malle. Yaa Lammaa Magarsaa ifaa lammii keessa, leenca Oromiyaa si qabna as keessa, siraa fageessallee dhoyte afaan keessa, gowwaa ulee hambaa namayyumaa kaasa, leenci tolan beeku wajjin godhin qoosa, ammaa uqaanyoo ta'e bahi biyya keessa. Qeerroon si dhaqqabee mataa sirraa buusa, qeerroonis qeerransaa, leenca Oromiyaa Finfinnee bookkisa, leenca Oromiyaa Adaamaa bookkisa, Finfinneellee seenee wayyaanee boochisa. Calanqoo hin deema. Calanqoo hin deema, mataa na dhukkuba. Dawaa natti himee atummaa yaa gurba. Nu dhaga'uun hundisu fardi garaa arba, ilmaan keenya fitee maqaleedhaa sirba. Lammaan garaa yaase Jawaarri dubbise, qeeroon irra ga'ee eenyummaa agarsiise, abbaan gadaa dhufee laaleeti murteesse. Abbaan gadaa dhufee laaleeti murteesse. Jawaar jirra jee qeerroon lafaa kee, Jawaar jirra jee qeerroon lafaa kee, Bayyanaa Sanbatto araaraaf ol ka'e, Abiyyiin ol ka'ee firdiitti murteesse. Amma asuma irratti hin gabaabadha. Karaa barnootaatiin as deebi'a. Amma warri asitti argamu kun waan qeerroo liqiitii waan ta'eef, barnoota irraan qophaa'ine biyya tana akka itti fuula duratti itti ijaarree ittiin guddifnu irratti waliin akka hirmaannu irratti karaa barnootaatiin xiqqoo irra baaf. Barnootaaf haa yaanu. Mana tokko ijaaruuf utuba feessa. Biyyi immoo guddatee barnootaan murteessa. Barnootaaf haa yaanu, biyya haa guddifnu. Dhaloota nu boodaaf fakkeenya haa taanu. Sawaan ajaa'ibaa dubbiin maa akkas taati. Wanta akka sochoosuuf ogummaa dafeeti. Ogummaas waan qabnu kun honga har'aatti. Ogummaas waan qabnu kun honga har'aatti. Kan muteera tolchu lammii Ameerikaati. Biyya teenya keessaa kunoo kana yaati. Albuudaa fi warqii guurtee biyyaa baati. Osoo wal jaalannee walirraa baranne, wal tuffachuu dhiifnee barnoota bobbaane, addunyaan dorgomuuf ulaagaa guuttanne. Addunyaan dorgomuuf ulaagaa guuttanne. Biyyi Itoophiyaa diinagdee waan qabdu humna namaa malee, siyaasatti dhiiftee booda maal laalle? Baasiin ba'aa jiru eenyuuf akka oole? Baasiin ba'aa jiru eenyuuf akka oole? Natural barannee addunyaan dorgomna. Warshaa takka uumuuf wayii jara yaamna. Ifumaa hojjennee hiyyummaa irraa baana. Hanguma yoomitti meeshaa alaanayna? Qalbii as deebisaa, kottaa ni baranna. Barnootaaf ogummaaf hundaaf haa bolollu. Waa walitti finnee sochoosuu haa yaallu. Barnootaaf ogummaa hundaaf haa bolollu. Waa walitti finnee sochoosuu haa yaallu. Waan akka ifaafaa manattuu haa laallu. Ijoolleen faranjootaa xiqqootu hojjeta. Wayii keenyatti wallaalaan guddata. Hinaafuu fi qabna barattoota keenya, waan akka jetteefaa beekaanii dandeenya. Kursii utolfannee kunoo irra teenya. Warra nu dura warra nu duraatii kan warra nu duraatii warri nu balleesse, siyaasa siyaasaa santu nu siyaasa siyaasaa santu nu dubbise. Barnoota yoo dhaamu akka ittiin dhamaanu, hiyyummaan nu qabdee miila qullaa yaanu, baay'ataa dhabame jennee liqiin fuunu, baay'ataa dhabame jennee liqiin fuunu. Abiyyii fi Lammaa, gaafin teenya amma taate bilisummaa nu eebbisaa. Amma waan na dhageeffattaniif baay'ee horotoma, baay'ee naa galatooma. Manni keenya sirna gaabboo mooraa nu gaggeessu maanguddoota keenyaa nu godhan baranatti simadha. Adawwii tokkummaa kana Rabbi haa muru. Adawwii jaalalaa kanatti Rabbi haa muru. Adawwii nageenyaallee akkana Rabbi haa muru. Isaan danda'a, Rabbiin haa muru. Ka danda'u Rabbi, Rabbi nurraa haa muru. Adawwii tokkummaa Rabbi nurraa haa muru. Adawwii bilisummaa Rabbi nurraa haa muru. Adawwii gartee gandaa fi gandatti adda nu baaftu Rabbi nurraa haa muru. Saaraddaa fi araddatti adda nu qooddu Rabbi nurraa haa muru. Bakka subhaana rabbika. Maal Abbaan Zadaa maanguddoo biyyaa hedduu galateeffannaa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi adawwii Oromoodha Rabbi cilee bishaan buute Rabbi si haa godhu. Tokkummaa teenya Rabbi warra ijaarratu Rabbi nu haa godhu. Qeeroo fi qarree teenya gartee gizee hundaa'u Rabbiin umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Barumsa irratti gartee isaan haa cimsu. Tokkummaa irratti wal jala isaan haa yaasu. Wal jibbaa gandaa fi gandaa Rabbi isaan hidduudhaa haa fuudhu. Waan ajaa'ibaa araddumaa fi araddatti namni addaan wal qoodu takka faa jira. Waan san Rabbi nu keessa haa balleessu. Gandaa fi ganda wal qoodu jira, Rabbi nu keessa haa balleessu. Rabbi nu keessa haa balleessu. Rabbi nu keessa haa balleessu. Amantaa teenyallee gartee nama sirriidhatti eeggatee waliin kunuunfatee Oromummaa fi amantaan walitti hidhaadhaa waliin deematu Rabbi nu haa taasisu. Wal jala nu haa oofu. Tokkummaa nuuf haa kanu. Diini irrattis tokkummaa nu haa kanu. Oromummaa irrattis tokkummaa nu haa kanu. Wal jala nu haa yaasu. Wal jala nu haa yaasu. Adawwii teenya Rabbi cilee bishaan buute si haa godhu. Daaraa bubbeen fuute Rabbi si haa taasisu. Daaraa bubbeen fuute Rabbi si haa taasisu. Dhaaba keenya gartee saba keenya, saba Adda Bilisummaa Oromoodhaa ka jedhamu kana gartee ka Rabbiin Alarraa gartee nuuf galcha ka isaaniif jecha wareegamaadha turre biyya keessatti kaan hidhamaadha kaan tumamaadha. Keessaafuu addaraaj waanaa keessatti ilmoo abbaan hin dhaanin as keessa dhaanaadha turan. As keessatti gartee kan laamshees jira kan du'anillee hin jiranii san hundaa'uu Rabbiin jabeenya nuuf haa kennu obsa nuuf haa kennu. Oromoon gartee ta dabarte ni dhiifata. Ta fuula duraatiif Rabbi tokkummaa nu haa kennu. Rabbi tokkummaa nu haa kennu. Wal jala nu haa oofu. Wal jala nu haa oofu. Subhaana rabbika. Tammaa sibuun salaam na. Gaa rahamata nu haa godhu jenna. Asirratti aansee gaa sirba tokkicha duraan beektan san irraan isin buuse jechuudha. Silaa muuziqaan hin jiru. Yooni gamtaan jiraatte, yooni gamtaan jiraatte, yoo tokkummaan jabaatte. Yooni gamtaan jiraatte, yooni gamtaan jiraatte, yoo tokkummaan jabaatte. Wal qabanne wal ammanne harka miila yoo wal taane surii gocha yookiin boona. Wal qabanne wal ammanne harka miila wal taane surii gocha yookiin boona. Yeroon goynu wanni gamtaan itti kaane wanni gamtaan itti kaane. Bilkoina yooni gamtaan jiraatte yooni gamtaan jiraatte yoo tokkummaan jabaate. Bilkoina yooni gamtaan jiraatte yooni gamtaan jiraatte yoo tokkummaan jabaate. Nuti walii humna beekne sirri nuti walii humna beekne karaa sirrii irra buune. Bakka itti eeganne bakka itti eeganne. Bilkoina yooni gamtaan jiraatte yooni gamtaan jiraatte yoo tokkummaan jabaatte. Bilkoina yooni gamtaan jiraatte yooni gamtaan jiraatte yoo tokkummaan jabaatte. Caayaa odaa jala teenye malaa irree yoo tokkomne balaa marii yoo rifaane hinongoynu akeekayyoo ni tokkomne akeekayyoo ni tokkomne. Bilkoina yooni gamtaan jiraatte yooni gamtaan jiraatte yoo tokkummaan jabaate. Bilkoina yooni gamtaan jiraatte yooni gamtaan jiraatte yoo tokkummaan jabaate. Wal qabanne wal ammanne harka miila yoo wal taane surii gocha yoo qindoomne hinongoynu wanni gamtaan itti kaane wanni gamtaan itti kaane. Nuti walii humna beekne karaa sirrii irra buune yooni balkaa takka ceene gayoon olluu bakka itti eegamne bakka itti eegamne. Bilkoina yooni gamtaan jiraatte yooni gamtaan jiraatte yoo tokkummaan jabaate. Bilkoina yooni gamtaan jiraatte yooni gamtaan jiraatte yoo tokkummaan jabaate. Caayaa odaa jala teenye mala irree yoo tokkomne lafa surree yoo lifaane hinongoynu wanni gamtaan itti kaane wanni gamtaan itti kaane. Hamileedhaan nu simadhaa. Hamilee hamileen natti akkaataa anamilee. Ani maqaan kiyya Ismaa'il Ayyuu Mahammadiin jedhama. Jiraataa aanaa Xullooti magaalaa Hirnaati jechuudha. Hojjetaa mootummaati jechuudha. Waggaa 20 ol kana hojjedheetiin jira. Har'a waniin as dhufeef ayyaana guyyaa gootota Ibla 15, Ibla 15 guyyaa goototaa jaameeti ayyaana kanarratti kan argamne. Ayyaana kanarratti argamuudhaaf anilleen kan na kakaase waggoottan 27 dabran keessatti roorroo uummata Oromoo, akka uummata Oromootittis haa ta'u akka maatii keenyaatitti, akka fakkeenyaaf mootummaa warra hayyuu ja'amee hangas takkatti akka beekamu ifaadha. Keessattuu mooraan har'aan tana keessatti kabajaa jirru tun mooraa itti waggaa meeqa guutuu itti tumamaa, itti qaamni keenya itti irrataa, itti kaan itti biyyaa bahee, namoota namoonni asitti ayyaana kanarratti argaman hundinuu miidhaan cimaan irra gahee, ayyaana kana ayyaana gootaa kan nu keessaa wareegamees hedduutu jira, kan nu keessaa qaamni irratees akkasumatti hedduutu jira. Ayyaana kanarratti argamnee gootota keenya yaadachuudhaa fi gootota keenya yoo yaadannoo ammaas qabsoon fuula duraa maal tahuu qaba waan jiru ummanni keenya, qeerroon keenya, qarreen keenya, hawaasni keenya, hayyoonni keenya, manguddoon keenya kana hunda hubatanii qabsoo keenya gara fuula duraatitti dhaaba kanaa wajjin tahuudhaan qabsoo kana gara fuula duraatitti tarkaanfachiisuudhaaf asitti har'a gammachuu nutti dhagahamte. Gaddilleen akkuma jirutti ta'ee, iddoon kun iddoon keessa jirru keessattuu iddoo seena qabeessa, iddoo itti keessatti miidhaan uummata keenya irra miidhaan meeqa irra gahaa ture. Kanaaf gaddi akkuma jirutti ta'ee gammachuus har'a asitti dhugumaan dhugumaan ayyaana keenya, ayyaana goototaa kana kabajuudhaaf dhugumaan gammanneeti jirra. Gammachuu guddaan na dhagahame je'eetiin fudhaa. Kanatti aansee ammaas waliin hin dhaamu, ayyaana kana kabajuu qofaa miti. Nuti ayyaana kana kabajuu qofaa miti. Ayyaana kana kabajuun keenya waa hedduu nutti, kallattii hedduu nutti agarsiisaa jira jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan dhaamsa hoggansi Adda Bilisummaa Oromoodhaa asirratti dhaamsa guddaa nu dhaamee jira. Dhaamsa waan dabreetii fi seenotawwan dabreetii fi gara fuulduraattis waan tahuu qabu hunda nu dabarseeti jira. Kanaaf kana ummanni keenya, keessattuu qeerroo fi qarreen keenya, biyyattii tana gara fuula duraatti kan tarkaanfachiisu qeerroo fi qarree qofa ta'uu isaa ibsa godhee jira reefuun tana yoo dhugumaan ka dhageenyu taate. Nama hawwan manguddoota keenyarraa qabsoo manguddoon keenya yookiin gootonni keenya asiin gahan kana qeerroo fi qarree tana kan irraa fuudhee gara fuula duraatti tarkaanfachiisu jenneeti kan yaannu jechuudha. Kanaaf dhaamsa guddaan wanni niin isaaniif dhaamu, dhugaa irratti hundooyne, haqa irratti hundooyne, nuti haqa dabsineetii miti kan tumamaa turre, haqa dabsineetii miti kan biyyaa bahaa turre, haqa dabsineetii miti dhiigni keenya asfaaltii irratti dhawamaa ture, haqa dabsineetii miti kan qalamaa fi daa'imman qalamaa fi daftara qofaan karaa irratti dhumaa turanii. Kanaaf haqa dhugumaan mootummaan yeroo dabre keessatti jiru haqa nu dhorkullee, rabbiin haqa nu dhorkine, har'a guyyaa gammachuu kanaan asiin nu gahee jira jechuudha. Kana galata guddaan galchuu barbaade jechuudha. Kanaaf uummanni keenya kanarraa ka'uudhaan gara fuula duraatitti tokkummaa keenya cimsinee, sabaan, amantiidhaan, xiqqaa guddaadhaan, kun ijoolleedha, kun nama guddaadha jennee osoo addaan wal hin qoqqoodin, akka obbolaa garaa tokko wajji dhalanneetitti sabaa fi sablammoota keenya hunda hammannee qabsoo keenya gana gara fuula duraatitti tarkaanfachiisuudha. Keessattuu karaa sirrii ta'een kaayyoo sirriidhaa qabannee, dhaaba kamtu kaayyoo sirriidhaa qabatee ummata kana dhugumaan biyyattii tana abbaa biyyaa tahee qabatee deema jennee kana sirriitti addaan baafannee, dhaaba kanallee jalatti hiriirree filannoo keenya kanaaf qophaa'uu akka qabnu asirraa waan guddaa hubanneeti jirra jechuudha. Dhaamsa guddaan qeerroo fi qarree hawaasa as jiru kanaaf illee dhaamuu barbaada jechuudha. Kanaaf isinilleen amma kana caalaa akka amma reefu jaal Billoo irraa dhageenyetti paartiin isaanii aanaalee hundarratti gadi bu'eeti jira, miseensa isaa asitti ramadeeti jira waan jiru achirraa hubanneeti jirra. Kana qofaa miti, wanni nuti hojjennu waan hedduudha jechuudha kana keessatti. Paartiin kun biyya keessatti hanga hawaasa gadiititti gadi bu'ee waajjira isaa dhaabbatee, karaa ifa taheen, tarsiimoo ifa tahe qabatee, kaayyoo ifa tahe qabatee ummata keessa gadi bu'ee ummata sochoosuu qaba jechuudha. Akkanumatti maqaa qofa qabannee deemuu osoo hin taane uummata keenya hunda sabaa fi sablammoota hunda hammannee socho'uu qabna jechuudha haqa irratti hundoone. Kanaaf paartiin kun sirriitti gadi bu'ee caasaa isaa qaama isaa diriirsee deemuu qaba kanin ju'uun qaba. Kana yoo akkasitti ka deemu taate uummanni keenya illee jala hiriiree dhaaba kana cimsee filannoodhaaf qophii ta'uu ni danda'a kajuun yaada qaba. Maimunaa Abdurrahmaan jedhama. Magaalaa Hirnaa Araddaa Duwwaa 2. Bakka tana gammachuu addaan na dhageemee hin hirmaadhe. Waa'ee adda bilisummaa Oromoo tanaatu hedduu na dhagahame. Hedduu nama meeqatti dhabnee goota meeqatti wareeynee qabsoo adda addaatiif ilmaan meeqatti wareeynee ilmaan meeqatti dhabnee waan hunda yoo jireenya keenya hundi itti dhabnee gaara keessa osoo yaa'uu turree itti as geenye gammachuu addaan na dhagahame har'aan tana. Asirraa qooda maalii fudhatte? Qooda hedduun fudhachuu ture. Yeroo duraatis gaafa duraa keessa baay'oo keessa hirmaachuun ture. Ji'a 13 illee mana hidhaa hursa tureetiin jiran. Achitti illee hirmaadhee kan ture dingaay qulul irraa hin qabamee achi keessatti illee yeroo dheeraa gammachuu addaatiin hirmaachuun ture. Qaamni keenya illee irra miidhamee ture. Alhamdulillah ammallee as geenye qeeroo hedduutti dhallee fi illee dulloomu. Qeeroo hedduutti hirmaannee ammallee alhamdulillah rabbil aalamiin ammallee ittuma jirra gaa itti as geenye. Alhamdulillah keessaafuu waa'ee addaraasha kanaa hoggaan kaasee si himu gaa hedduu ilmaan meeqatti dhabnee bishaan rafamee asiin koroonni afameeti horotarra ilmaan keenya oofaa garafaa raphaa qeeroo meeqa lubbuun illee itti dhabuu turre maal irratti dhabuu turre sababuma baandiraa baa'oo tokkittii tana irratti waan biraatii miti. Alhamdulillah rabbil aalamiin yaa ilmaan kiyya kaasiinuu nu ga'e. Galanni guddaa galannilleen isinilleen baga rabbi umrii isin haa kennu bakka teenya sana birallee rabbi isin haa dabarsu. Gootota keenya Oromoo sanillee haa akhirameefillee rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi jannata firdoos rabbi haa kennuuf. Sila lammii isaaniitiif jecha gabrummaa nurra turte tana jecha gabrummaa amata dhibba meeqa nurra turteef jecha nuuf jecha waan wareegamaniif jecha rabbi jannata firdoos rabbi haa kennuuf. Maatii teenya taa hogguma dabre kanallee nurraa dhumte hedduu ta mataan irraa nu dhukkubu tanuma isfaalti tana nurraa dhumteefillee rabbi jannataan rabbi haa qananiisu tana keessattillee du'aa'ii guddoon isinii godha ammaas gootota Oromoo ka kana dura dabreefillee rabbi rahmata haa godhuuf hundumaafuu ka hafe immoo jiruu fi barakaa rabbi nu haa kennu. Tanaafuu waa'ee Oromoo tana hedduu miidiyaa Jawaar Mohaammadillee halkan tusii keessa dhaggeeffachuu turre silkii olii bilbillee har'aan tana ka'e wayyaaneen mana jala jirtii firraa cufaanuun jechuu turanii horiinee firraa cufnaa televiziyoona halkan za'a 8 booda dhaggeeffannaa alhamdulillah har'aan tana dirra baanee dhaggeeffatu jirra. Garuu addaraashaa kana keessa baandiraan abaa'oo takka dhaabbachuun hedduun galatoonfadha. Hedduu keessaafoo warri addaraashaa kanatti ilmaan keenya tumaa jirus asuma jira. Ammoo hedduu wal cunqursinee nutis lammuma Oromooti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Garuu lubbuun numa jiranii haa jiraatanii nama keenyaa bakka geessinu hin qabnu if duraafillee walumaan qabannee waluma ammannee jiraannaa. Garuu immoo akka laa ilaaha illallah Muhammad rasuulallah sanii bilisummaan ittuma fufti malee hin kuftu. Gootonni keenyallee naa galatoomu ka qabsoo kanarra wareegamee asiin nu gahe. Isinilleen galatoomaadha hedduu baandiraa abaayoo tanaaf jecha hedduu addaraasha kana keessa miidhamuu turre. Alhamdulillah gaa nutis numa jirraa kunoo mukninis afaan beekee kunoo silaa waan dubbatu gaa silaa mukni kunuu ragaa numaaf ba'a. Tanaafuu amma gaa tanaafuu qabsoon tun hedduu nu dhugamtee hedduu nurti dhimmamnee itti jirra hedduu irra turre tanaa jecha alhamdulillah rabbil aalamiin qeeroo teenyallee rabbi bakkaan nu haa ga'u. Garuu mallee if duraafillee filannootti chiyaanu kanaafillee qabsoodhaan tattaaffiidhaan akkasitti gaa akkuma amma dura irra turre sanitti filannoofillee qophooyineetuma jirra fakkaatti ittuma fufaa jirra alhamdulillah. Kanatti aansee garuu sirni wannichi kute galaanni haa fuudhu taafte xiqqoo taafte guddoo tate hafte kute xiqqoo waan ijaa walii qabannuus hin qabnu alhamdulillah keessaafuu qabsoon lammii teenya Oromoo hedduu gaara keessa muka quncee mukaa nyaachaa dheebbi beelaa fi dheebuudhaan wareegamtee taakkan taane taatee kan nyaanne akka nama nyaatattis gaara keessatti qawwee fudhattee muka boraafattee jirtu saniis illee rabbi taaftellee nagaan nu haa galchu tanallee rabbiinu walumaanuu nu haa dhiisu umrii barakaa qabdu walumaanuu nu haa kennu tanaan ja'a. Ilmaan Oromootiif yookaan qeerroof yookaan qarreedhaaf maal dhaamta? An qeerroo fi qarreedhaaf wanni niin dhaamuuf dhaamsi guddaan sodaa rabbii malee sodaa namaatiif duuban deebinaadha. Rabbumaan nama ajjeesaa rabbumaan nama fudhataa. Dhumti tamma duraatu waamaan hin goone kun Oromoon barakachaatuma jirra malee dhumaan jirru hin jaan malee. Qeerroof wanni niin dhaamu ifuma dura malee if booda kan deebine jabaadhaadha lammii teessanis ammadhaadha qabadhaadha nama keessanis fiqqabaadha jaalalaan kabajaadhaan Haadha teessan akka haadha teessan ilaala, abbaa keessan akka abbaa keessan ilaalaadha. Waa takka sodaa takka dhaba boonaadha. Kostorri jara jiraadhaadha anjaanan qeeroodhaan. Tanaan dhaamaaf. Hayyee galatooma ammayyee isinillee. Maqaa kiyya Mustafaa Siraaj Mahammad naan jedhan. Jiraataa aanaa Tulluu Araddaa Gammachiisi. Hirmaannaa asirratti hirmaanne kanarraa qaama waan kana qindeessirraa qaama tokko, ayyaana kana kabajuudhaaf warra qindeessirraa qaama tokko jechuudha. Iddoo kanatti ta'uudhaaf waa sadii fi kanneen gammachuu qabu irraa ayyaana irraa kana. Tokkoffaa, yeroo duraatiif waajjiraan tun mootummaan dargiidhaa gaafa kufee waraana Adda Bilisummaa Oromootii kaambii kana keessa ture. Lammada deebineeti kaambii kana keessatti as keessa cafaqamne, as keessa tumamne, halkan sa'a 8tti qawwee gurra keessa kaa'amne, afaan keessa kaa'amne, lubbuun tun guaramaa turte. As keessatti sadaffaa irratti arraba gootuma sanitti deebinee alaabaa dhaabbannee namoota gaafas dhufanii dhumanii fi gootowwan dhuman asitti har'aan tan akkanatti bifa kanaan kabajamuun baay'ee kan na gammachiisu. Kanaan na dhagama jechuudha. Hayyee, dabalataan maal qaba? Gorsi ati qabdu? Dabalataan wanni hin qabu uummata Oromootiif jechuudha. Uummanni Oromoo tanaan dura karaa adda addaatiin shira adda addaa nurratti xaxaa turan. Dhaaba maqaa dhaaba Adda Bilisummaa Oromootiin nama hedduudha fixaa turan. Nama hedduudha hidhaa turan, nama hedduudha biyya irraa dhabamsisanii hayyuu meeqa biyya tanaaf sila fayyadu dhabamsisaa turan jechuudha. Karaa amantiitiin nu fayyadamuudhaan, karaa gandaatiin nu fayyadamuun, naannoo fi gosaa fi amantiidhaan nu fayyadamuudhaan uummata keenya kana duudaa garaa godhanii jiran jechuudha. Ammallee shirri akkasiisan gubbaarraa ka'ee hanga gadiitti uummata keenya keessa babal'ataa jira jechuudha. Harka wayyaaneetiin keessa babal'ataa keessa deemaa jira. Wanni guddaan waa sadeen: amantiidhaan, naannummaadhaan, gosummaadhaan uummanni keenya akka waliin qoonne dhaamsi guddaan yeroo ammaan tanaa qabu jechuudha. Qeerroo fi qarreen nama gartee biyyattii tanaaf jijjiirama bu'uuraa fidee falmee mootummaa kana kara jijjiiramaatti oofu jiruu fi jijjiirama amma dhufe kana mul'isa irraa qaama tokko. Kana waan ta'eef qaama gartee karaa adda addaatiin shira adda addaatiin biyya seene kana ammallee qaamni qulqulleessuu danda'us humna qeerroo kana waan ta'eef, tokkummaa keessan kan gamaa, ka gamanaa, ka olii, ka gadii osoo hin jenne tokkummaa keessan irra deebitanii ilaalcha akkasii biyya tana hawaasa keenya keessatti akka lafa qabsiistanii karaa fuulduraatti illee jijjiirama dhugaa isa irra biyya tana geessitanii jechuudhaan qeerroodhaaf dhaamsuu dhaamsa dabarsuu barbaade annamma. Ani duraan dursee Caaltuu Ahmad Hassannaan jedha. Aanaa Oborraa Dadar Laga Kuulo. Amma immoo jiraachuun kiyya biyyoo karaa baati. Uummata keenyaaf kaamma karabbiin carraa kana nuu fide jechuu. Yeroo san keessa dabarree wayyaanee waan nu goote jechuu. Laal, haala dhufe keessatti yoo ganaafillee haalli akka amma duraa nutti deebi'u taate, nutti deebi'u taate, yaada olii wal agarsiifatanii tokkummaadhaan jechuu. Eeyyee, wanni akka amma duraa yoo kan nutti deebitu taate jiraachuu qabnaa jechuu kanneen dhaamuuf. Yeroo amma duraa wayyaaneen reefkota keenya, qeeroon teenya taan karaa makiinaarra dhumteeti, uummanni keenya kaan guuree bikkatti dhumte beeka. Ilmaan Oromoo Kuuloo Jaalataa tajaan wayyaaneen ibiddarra shidde jechuudha. Kuuloo Jaalataatii fi Murattuu Odaa bakka takka kufan battalatti aanaa aanaa Lolaa Araddaa Malkaa Ballootti jechuudha. Aanaa Malkaa Balloo Araddaa Lolaa Jalloo bikka jaanitti qummuuxxootti dallaa uummanni ibiddarra shidatee biraa deeme ibiddarra shidde jechuudha. Gizee lamada deebinuu akkatti fuuna dhabne. Akkatti fuunu dhabnee jechuudha. Hanga sadarkaa sanitti ibidda nurra shiduu turte, kaan dhabamuu ture, waraabessi nyaachuu ture, lafa gammoojjii lafa waraabessi hin jirre jechuudha. Allaattii malee waraabessi hin jiru. Arragaa qeeroon teenya arra akkana dammaqxee ilmaan Oromoo karaa makiinaa irratti dhumtee ilma abaluu beekamanii awwaaluun isaanii na gammachiisa. Arra maqaa kanaaf ammaas asitti deebi'ee wal qunnamuu keenya kanaaf nin gammadaasi, onneen tiyyatuun qoman na dhiibatti jechuudha. Dubbachuu sanuu hin danda'u. Waan inni irra qote gizee yaadadha. Kanaaf amma ijoollee dhaloota na booda amma mucaan kiyya ka dura mucaa kana ni ga'a, amata 15 ni ga'a jechuudha. Barri nan Qabsoo kanarraa deeme bara 1991 itti dabalame akka lakkoofsa warra Awurooppaatitti. Bara 1997 January kabanyee ji'a 1ffaa keessa na qabde jechuudha wayyaaneen gandarraa na fuute. Na fuutee Husee na galchite. Huseerraa guraan na hiite aradda gibbii yaasoo tayyaan gara mul'ata. Bakka maskiinni Oromoon jirre jechuudha. Hayyee gizeechin na hiite warran qabduu naan jan hin qabuun jeena warra. Eessarraa mul'attee andi qaala an abbaan kiyya xiqqannarraa du'e warruma keenya sanuun beeku warratti ergadhu naan jani an warran qabu. Eessa abaa dabalamte abaa akkanumatti bikka dhabaatti dabalamee hojii deddeemu jira. Waan takkaas godheen goosifne waan takka jeetiin kaadee hidhaa na galchite mana gibbii yaasuun na hiite jechuudha. Akka yaasuu walloorraa shorroysite. Gaafasiin bare gibbii Taaddasaa Birruutti hidhamechi nu na hitte. Dhiira nama 6 uummata isaan deeggartoota warra dadari. Xaa amma muummee Shariif Jaalil obboleessa Galmooti jechuun isaan qarreetti nu duraa darbite jechuudha. Halkan nu duraa dhabamsiifte guyyaa qayyi masqaliin nuti dhalaan nama 7 namni 7 kun kaan uummata wal kaannee qabeenyus wal kaannee wal hin beeknu jennee gizee ammaan tana nu gabbaaftu qayyi masqaliin nu laaluuf deddeebite qayyi masqaliin ni dhorkite jechuudha nu arku. Kasilaa guyyaa kaan nu ooftu walleen ijoolleen achi halkanirraa za'aa akkanaatitti makiinaa guraa naqxee nama hangana baaftee jechuudhaan namnichi xoqqome qayyi masqaliin nu baasee kaardii nu kanne achi booda poolis xaabiyaaf nu dhaleessite gaashira nu dhaqxe amata bara 1999 takka keessaan bayaniidhaarraa mirgoobiitiin warri keenya na bitee na baase jechuu qarshiidhaan. Niin bee gizeen bee shoorarkaa jira biyya keessa. Ayye shoorarkaa jira achirraa hin deemee dirreedhaa seenee Jabuuti seene maas. Jabuuti gizeen seenee dhaaba keenya tokko tokko miseensota jiru niin qunname osumaan qunnamtii godhu raafni asin na deebise hireen tiyya biyyoo karaa baana buuftee jechuudha. Amma gammachuun qabuufiin bakka tana dhufee tanaan dhaamaa fi qeerroo teenyaaf hadhaanis ni dhufti qabsoo kufuunis du'uunis beela'uunis caphuunis qabamuunis diinni sirri dirquunis ni jira. Obsuu qabna ammallee ganaadha addan baane tanaan dhaamaaf jechuudha. Indii Mahammad. Jiraattuu eessaati? Jiraachuu 02. Yaadni ati qabdu maali? Yaadni ani qabu harallee gammachuudha gammachuu guddoodha. Anilleen abbaa ilmaan 4tiin dhabe du'aa jiruu isaalleen argine Kamaal Muhammad Alii Jaaniini aanaa Finqilleeti indaganaa deebi'eetiiti afaan wanni wanniitiinis wanni jaaniin leencoo roobaa jaaniini saylii namsa 9 bul wanni irratti wanni dhagaafas amma du'aa jiruu isaa magaalaa Adaree qabame du'aa jiruu isaa namni beeku hin jiru arraa kunoo amata 25 amata 25 akkasi du'aa jiruu isaan beeku jechuudha. Arra gaamumaa gaan gizee takkaas gaddi anuma dhagayama gizee takkaas gammachumaan na dhagayama maal goona gaa haa takkan dhalittis numa dhufti dargaggooyin keenyaa sodduu dhume saniif jecha gaa biyyuma bilisoomsuudhaaf gaa kun hundi dhufee saniif jecha gaa amma rabbummaan nu haa bilisoomsuu itti dhumneesi itti wareegamneesi itti cinqamneesi kophaas ilmoo guddisne immoo tana fiinxa nu haa baasuu jeetiin du'aa godha. Maqaan kiyya Ammannoor Ibraahim. Duraan dursee nuti gootota ilmaan Oromoodha. Ka Oromoof jecha Oromootaaf jecha warreen wareegaman sayyaadachuudhaaf dhungoo isaanii qabsiisne isaan san gadda bakka nutti dhagame isaaniif gaggeessuudhaaf asitti ijoolleen teenya qeerroo fi qarreen hundi manguddoon abbootiin amantaa abbootiin gadaa hundi dhufanii asitti nu irratti hirmaatanii bakka haala bareedaadhaan haala oowwaadhaan gufuu gufaata takka malee nagaan bakka akka asirratti qopheeffannu nu hundinuu hundi namuu hirmaannaa irraa fudhate namuu hangee isaatiin qooda irraa ba'ee nagaan adoonni takka mufiin takka adoon jidduutti nu uumamin nagaan bakka wanta keenya ilaalcha keenya hunda qopheeffannee nagaan adda galuudha jirra kun ammaan tana laa haala kanaan. Qeerroo keenya akka waliigala waan inni jedhuun tokko taanee akkuma ammaan duratti jabaannee bakka waan Uummanni keenya, namni beekaan keenya, hayyoonni keenya nuun jee fudhannee jechuudha. Waan isaan nuun jedhaniin, gahee isaan hojjedha nuun jedhan hojjennee, akkasitti tokko taanee, ganda gandaan, amantiin kana kanaan, ati ganda sanii dhufte, ati achii dhufte, ati sanii, ati kiristaana, ati musliimaa adoo waliin hin jeen jechuudha. Tokko taanee akkuma kanaan dura hoggaa afran dabre kana godhaa turretti jabaannee karaa fuula duratti akka deemnu dhaamsa qabaaf jechuudha qeerroo teenyaaf. Kaayoo uummata keenya, nuti kaayoma abaa'oo tana haalaan gadi fageessinee jaalanna. Abaa'oo teenya tun laal, paartiin adda addaa ta'e heddummaate tun walitti deebitee takka taate yaada tokkoon uummata keenya gad dhufuu qabdiin jaanan isaaniin. Akka yaadni qeerroo keenya amma gargar baanee achiin achiin taan ODP dheetti, taan ABO dheetti, asumattuu ilaalcha tokko tokko jira. Ilaalchi san hundinuu sirrate bakka akka namuutu ilaalcha tokko wajjin deemnu kanaan yaada qabaaf. Aziza Adam Yusuf. Jiraattu eessaati? Jiraattu magaalaa Hirnaa, iddoon dhaloota kiyyaa aanaa Malkaa Bal'oo, Dirree Quufaa. Waan hirmaadheef hedduu baay'ee hamilee guddoon qabaa, rakkoo jabduu narra mudachaa ture. Abaa hojiitiin tumamee, oggu takka oonee jedhanii, oggu takka na hidhanii, nama hidhan na darbanii, oggu takka na garafanii, oggu takka miila na cabsanii, oggu takka harka na cabsan. Obboleeyyiin lama otoon akka laaluu narraa dhabamsiisan. Saniifuu hedduun hamilee ture. An dur ijoollummaa irraa ama 12 irraa ka'ee hawwisoon ture, hawwisoo isaanii. Saniifuu hidhattee lolaa turte jedhanii na dhawanii, miilillee kiyyallee kunillee cabaan qaba, dhawameetiin jira. Saniifuu hedduun ture. Amma gammachuu gaarii na dhaga'ama. Obboleeyyiin kiyya ka du'ee fi ka jiru hedduu silaa ilaa ammaan tanaa osoo hanqana bilisoomnee bilisummaa tan agarre, odoo yaa Rabbi nu ajjeesin ka jee ka dabre hedduu jira. Saniifuu amma gammachuun na dhagaya. Kaafeefuu Rabbi barakaa nu haa kennu. Karafes nagaan hirriba haa kaasu, ka bobbe nagaan haa galchu, ka dhalates nu haa guddisu, guddaa nu haa bulchu, ka qarate haa barsiisu, ka qarees haa baratu. Akkasin nagaan gaa bilisummaa tanaan wal arguudhaaf hedduu hedduu gammachuu guddoon na dhagayamaan jaan gama kiyyaan. Baay'ee maal dhaamtaaf ilmaan Oromootiif? Ilmaan Oromootiif waliin jibbinaa, aannan sa'a tokko tahaa, wajji nyaadhaa, wajji dhugaa, wajjiin jiraadhaa, walirra du'aa, walii hirmaadhaa jeetiin dhaamsa godhaaf jechuu, ilmoo naa gadiitii fi tanaa oliitis. Ayyee, galatoomaa isinis.